Shari'aa Islaamaa shari'aa kitaaba maal jettaniin kitaaba warra Tooraat keessatti illee haraama jeen. Nu biratti illee akkasuma beeku. Intala adeera taatu akkamii fuuta kolkoloo. Ta gosaatuu fuusisuu dadhabne namni keenya didee ta gosaatuu yoo intala tana fuute wal dhabnaa beeki waliin jettee gosti intaluma gosaatuu si agabsanii bar. Gosuma gosuma wajji qabdan malee umaan qabdanii beek. Hin jiru beeki ganda garii fuudhuu hin dandeessu. Si dhumatte waan akkasii maquma dhowwunu. Amma tuni intala adeera ta'uu beek namtichi shayxaan Nabiyyiin kun dura dhaabbata. Haati intala tanaa jira intala sii asitti heerumsiisuu ka deemtu. Mee haadha sanas laali ati namni ogga baxraanee quuf intalti sii beeta mangistii seenuu qofa yaaddi haati. Fedhu ilma adeera fedhu obboleessaa haa ta'u achi taa'u eega isii ta'e. Amma shuuf laal eega walii ta'an haadha kanaa jiraa beeka. Haadha gaddaafaa jiraa beeka. Irra guddaa waan isii yaadduu maallaqa biyyoota sana gurgurachuu feeti. Haraam haraam waan jedhan dhaga'uun feetu yeroo san haati. Akkanuma masgiidaa waa ooftu ni dhiite darasaa baraarii jetteetuma kenna jettii bari yoo feete hin jetti. Ni jiranii beeku. Rizqii barbaada intala adeera ta'uuf namticha adeera isii ta'u heerumuu deemti amma namittiin tun haati itti kennuu deemti. Sheeytichi kun lafaa ka'ee dura dhaabbate. Haati tun hijaa fuute namticha kanarratti kan intala tiyya hoongeessi. Rabbi isa haa hoongeessu jettee dura dhaabbatte sheeyticha masgiidaa kana. Haajii Yahyaa kana. Ee miskiina Yahyaa. Qabde namittiin tun goga beerri si qabe gaa sii dhumattee beek. Qabe ganda keetti namittiin tun mucaa kana nama kana jibbite. Tooftaa lafa keessa intala sii tana uwwiftee bareechitee tolchitee namticha fuudhu itti kennuu deemtu kana ergite akkanumatti odoo bakka fuudhatuu hin gahin itti geessite dhaqii sammuu isaa jirjiri akshiina wayii agarsiisi jettee itti ergite bar miskiin dhuftee isa duratti dhiichisu seente namittiin namtichi ni dhama'e egaa duraanuu fi jaalatu jiraame dhama'ee doofaan kun miskiin miskiin jaalalaatu miskiin wallahi amma jaalalti Gizee garii haadha waan ajaa'ibaa. Jaalalti akkana na gootee akkana ta'e ijji tiyya isii malee arguu diddee halkan hirriiba dhabee nyaanni kun na bushaawee maarroo ta'e a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Maal jechuudha bahe? Maal jechuudha? Manni maraatte moo fayyaa qabda jechuudha? Jaarsi doofaan kun hoggaa miciyyoon akkasii uffattee fuula isaa dura dhiichifte zaw ta'e duuba. Hogga zaw ta'e wahuma feetu natti himadhu siifin godhaa jeen. Namni hedduutu intala jaalalee jaaladhe je'ee wareegama kafalee beeke. Wareegama kafalee doofaan kun gaafa garii dhabammoo wareegama kafalee faa dhabaa beeke. Namittiin naggaadeedha. Isa biras ni naggaddi achis ni naggaddi. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Wama feete himadhu jeen duniyaa tanarraa. Waan feete himadhu jette waniin an fedhu mataa Yaahyaa jette. Mataa Yaahyaa ka heeruma sii dura dhaabbate san ni beektii? Haati kana haati kana qaraasiftee ergitee beeka haati mataa Yaahyaatiin barbaadaa jedhe. Uriidu ra'asa Yaahyaa. Akkana ma qallaal noo jee bar namtichi. Bar mujrimaa bar kun. Mataa Yaahyaa ani waan jabduu see'u kuni waan xiqqoodha jee bar. Wa amara bira'si Yaahyaa ammuma namatti ergee Yaahyaa miskiina ablee mataarraa muranii. Mataa isaa safiin fidanii mooticha dura kaa'an. Shuuf intala baalagee sanii jecha nabiyyiin qalamee beek kitimaa jedhaniin wareega jedhaniin kitimaa itti, itti qalan intala qalamee beek hoolaan kun bar hundi isaa fooniif hin qalamu jal'aaba yaadii bitan kun gariin kitimaa bar wayitti qalanii beek nabiyyiin kabajamaan kun qalame Zulmii yeroo san jirtu, hammeenya jiru, jibbanna ulamaa'iin jibbamu, jibbanna nabiyyoonni jibbamu, dhiibbaa nabiyyoota irra jirtu yeroo sanii kanaan nama agarsiisa duuba. Tuutti tuni zaabarra jallattee nabiyyoota Rabbii qaluu fi gatuu seente. Qutila qatul anbiyaa hattaa asbaa zaalika shi'aara ta'e mallattoo ta'e. Faman yaah famin Yahya ilaa Zakariyaa. Yahyaan gorra'amee Zakariyyaanis gorra'ame magaazan odoo dhaga'uu muramee Ciisaan qaluudhaaf gorra'uudhaaf namni itti ergamee Rabbiin jalaa fuudhe. Akkasii beeke tuutti tuuta waa gatuun beekamte ambiyoota Rabbii dhiiga lafarraa fixxe du. Asii galee Rabbiin Qur'aana keessatti bakka hedduutti وفي حادثة مقتل يحيى Yeroo san keetti ulamaa.